qophii kiyyaatti na waliin turan affeerraa kooti. Qophichi qophii ajaa'iba! Qophii baay'ee nama bohaarsuu fi nama kofalchiisudha. Innis maal inni addunyaa kanarratti wantoonni tasatti oduu ati hin beekisi kofalchiisan. Wantoonni oduu ati hin beekisi bohaarsan hedduutu jira. Egaan sirriitti akka bohaartan abdii qaba. Namoonni chaanalii kee faariyaa taatan dursa subscribe gochuun maatiin haftaa isin jedha. Wanni har'a isin qabadhe isin dhufe waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Innis nama maqaansaa Bahaliyake jedhamu yookaan Bahaliyake maqaa qoosaati. Maqaan isaa dhugaa Hussein Yousuf jedhama. Komeediyaanii ajaa'ibaati. Afaan Oromootiinis ni hojjeta. Afaan Kiswaahiliitiin, afaan Keeniyaatiin ni hojjeta. Nama maaliin inni nama gaarramu tokko beektanii? Namni tasumas dogongoree, namni kun dargaggeessa, namni kun lafaa dhufaadhaa namni jedhee yaadu tokko hin jiru. Nama guddaadha. Namni akka itti yaaddu nama guddaa maanguddoo akti irratti waan isin ajaa'ibu keessa akkuma suuraa irratti argaa jirtan kana jaarsa waggaa 50-60 jettee tilmaamtamalee dargaggeessan jettuun namni dhokatee jira. Egaan mucaan kun guyyaa kaleessaatii fi guyyaa har'aa sooshaal miidiyaa irratti akka tasaa suuraan isaa ba'ee dargaggeessa akkuma anaa ganaa lafaa dhufaadha. Nama jaarsa fakkaatee diraamaa qofarratti hojjetaa tureedha. Inni nuti irraa hin beekne baay'ee nama gammachiisa diraamaa isaa. Mi qoosawwan isaa keessaa xiqqoo xiqqoo yoo hordofne illee namatti tola. Diraamaa isaa keessaa kana hordofaa isin hin jedhama. Nalle yaakkinii karaa kiyyaa. Barbaadee asirraa bahee garam jirta abshirootiyyaa. Abshiroo maqaa keeti yaasii baasee abboon keeti. Oromoon jechuudha nama isaa hanga inni miidiyaa irratti as bahutti hin argu. Dhugaa rabbiitti wanni na ajaa'ibsiise tokko mucaan kun miidiyaa Oromootti irratti as bahee namni affeere tokkollee hin jiru. Bakka namni akkaataan isaan itti ilaalan akka waan maraataa wayii karaa deemaa wayii itti ilaalan yookaan dulluma san keessa waan hojjetu dhabee waanuma yuutuubii kana olii gara oofee jijjiiraatutti fakkaata. Nuti hunduu akkasuma nutti fakkaata ganaan bahutti takkaan mucaan kun dargaggeessa nama. Xiqqaa dheedhee ilaa oduu amma kanarratti argaa inni akkuma inni akaakoo namaan jiru isaanii illee akaakoo jedhee ni bira tara malee ante gurbaa jedhee ni bira tara garuu gurbaa akkuma isin argitan xuunchan isaatu hamma wayii kana gaa ispoortii hojjeta nama baay'ee dargaggeessa garuu haalli inni ittiin deemu sun istaayila isaa argitanii istaayiloota bakka muudii wayii namni bar muudii keessa galaan fakkeenyaaf eenyuunni namoota akka filfiluu fa'aa ilaalame. Ilkaan san takkalatu yookaan dhaabbatu wallaalatii miti. Muudiidhaaf jedhe dhiisetti isa hunda akkasitti fayyadamu. Namoota kana lijiyaaree diinfaa ilaala waan qoosaa adda addaa isuma akka isaaniitti mucaan kun illee waan isin ajaa'ibsu keessaa keenyaa keessatti hojii hin hojjete aartii cimaa waan ta'eef hin badhaafame baay'ee namatti tola. Maqaan isaa kan yuutuub chaanaalii isaa yakkaayii maali maqaa isaa na harkaa bade baala. Bahaliyee kaaliti maqaa ajaa'ibaati Bahaliyee yakkeeti moo maali waan isaa maqaa normaal isaa garuu Hussein Yousuf maqaa Kiswaahiliiti siin qabatamu maqaan isaa jechuudha waan si ajaa'ibu duraamaan inni hojjetu kan kolfu. Asi gama boo nadduwe kan mani isaarimu moo jarum gannaabaa ati dhiira dhiiruuf seete gabaa namni irra kana deendaan ungarre gannaabaa bagaadinaa. Bismillahi namoota uffata qaba qaba barreeffame. Yoo hoblaan itti garaacha bisaan naqate. Abbaa keessa jumaayyu. Nageenyi baraadha. Hawlaan fayyumaa miti. Gaafatiin kanaan aanii siin jedha nagaa gaafatuu siin finna dhaan baqasiin. Ati mataa gafayyaa. Namni dubbiin kan
kana kan waldana na kan dana ha bukiya garala ti gabat in kace tun kan mai dabun kan dafani ci kan mulero aga bukiya na yimu fas na video na nu dufen yo yo shi na dabu akisine shi masi da dusuni fulka ke dura dana dufani eh fulka ke dura dana dufu dabu di kollen kaptu she sila dam jingala sesune bai bai manta ralati gabad baba yo e fayuma yo jollen ata tanam dumbe gabunin atna malla tingam tanam asik gamale ralati gabad alla bata ham khamat nani jese sila e rab galat kapt afanin na saule single one se jaybu kai safarin na sagor loko da boranati jolle oromo boranati afan bai e danda somali danda kiswahili danda kenyawi danda oromo danda afan undo jeta afan oromo siriti biyot kenya kana gaza takka babalatu arti dan tasi sai jacuda namni kun arti oromo gaza tigaye gudda ko media kenna namwa babbaridi oftolche qirtsi tole amma no do biye jira de media ratina fera malif oftotolche wan atti itasbau miskin na kana garu wan arti gudisu jeje bakka style amma mucasani fi style akasu fanna sa ani abbaqi je jira amma le mucasani riyaki ya sai wakin yo mucansu ganna di de mitor basoddo mar antaru duga dubban garu akti ge zatti nama ganna shantama jahatama fakata drama isa kana itti bo hartem fitu youtube isa duga rabbi azjala zinika search goda din lala kul fitte vincham fitta tabaka wonni no jetun di wan kolfa wan taba kana ya chura kana namota akakana sirriti jejjebe su kamna ofitti fidu kamna shamarra ille bai etu raqama mele ko sana gabata ture lo cosa gaba jalatini siringa nego raqam tan dura jarta yetani tu pata turte jar summan kun galgala kanan umri sa kanan maluma fakasta ere nam ni commenti kenna ture bai ejra baka dugun gurte nam nama duga dabar nama to ko guya to ko aka gari o yiti targiten kabatin si dugun gorsi su danda nu ndan dugun gorsi zanamichon namicho shoror geza ta nu tasbeber gafa tuncha sa arguri badan jarsi suni tuncha qaba chesti qaba dergge sa defense qaba na tifakka nan defense molata wahan akana yertu ina fakadde la kana mi chonke za tilikim ze mande ma comporta vi kobe shababa tan argidani kobe matan intigalche magala ge zambiga na bai to ko tibore bai to ko nama ajaiba dire dinki si fadera yodande ise sini pies afan ke na kata sai oliti gale afan borona badana mangalu weita siriti as awante afan borona nama siriti dage fa deko fa dage fa daga o danda male akala yut singalu sini gale inni borona ge sal le gar afan ki swaili wa siriti dazau afan romo sa ba in ma dis je dis na ma je ka ayo akwan dai ma we gar tani wa so wana kase kase to ko drama za akati bor tan abdi ka bondi ge sum ba in ma tala dugara bi toromo da gudi sa bakka durano yinuti akkanwati karade ma oyna fakade wala do inna kastau beke oromo tau beke nama arti ge sachima kana tau beke qata isim branga ture ammas da kamne jirra namichone qaman nu shawade male ke sa jabada ega akati bor dan abdi kawa drama le sa ditti kana sininjeda chanali namoto oromo tanille motu bai zabe usman gorsa sinikanna oromo oromo subscribe go to wuljejebe sarki kun ada ke na hatau malif gati tinkabal doan tef oromo dawan tef yo gudate yo jejebin argate kana chala wan bras brangau dan dawan tef wal hajejebe sunun ams obulum madams oromo mati anaka kiyatti galata gudda na bira qabdane singala to fadda wan oromo daf taamu qabu nan taa isin ajejeda sinin jeda rakkin amana dan da amen isin ke sumesa na mota to kotokotu oso ya dan qaba ne dufetu manchal sesi cinqa namo takdisi sun gari minti malif namo ta hajamantu isanjela akata sataru dan dawan ta'e namo ni haja dimma dumfa qabdan dimma dumfa yo jeru dimma rakina dadaw qabdan dubisa yo kanin motu akkanati gamu commenti fa anta banna wan ta'e kanan sinin jachu barbada namo ni channel kiyan hari ata subscribe go ulit de